Oromoon dhugaaf hin jilbeeffanne morgaa jabaatu hin qabani yeroo dhugaan aarsaa gaafatu hammamiyyuu haa calaqqisu warqee miti hawwiin duumnisaa mimmiidhagee nutti mul'atu. Seenaa baroota dukkaneesse madda injifannoo hin dhoksu hurriin aduu irratti gamtoome kakuun aduu olii raawwate wallaansoon keenya golaabama Yesuustu deegan farjoome. Lollarmaa kee dhihoon dhiyoodha qophiin sabaa har'a maal fakkaata hangamni loltoota Waaqayyoo alaabaa sabaatee dhaabata. Daawwannaa doonii garee lama uumama hundaayyuu kan hirmaachisu hiriira eenyu rakkaa jiru dhaloonni irraa kunoof haa beeksisu. Alaabaan jaawwicha ol ka'ee goola mo'attotaa keessaa mul'ata Waaqayyoos gaartuu ijoolleessaa yeroo dhiyootti adda baafata. Ergaan ergaa manni sadaffaan moo'ichaatiin yeroo marfamu gareen namootaas ni beekama. Akkuma bara Geediyoon sanaa namni mar'ummaan isaa hollatu malkaan ce'uun ni deebifama. Hooggantoonni garee lamaanuu alaabaa isaanii ol kaasanii nama affeeraa jiru karaa hundaanuu. Garaan kan itti madaalamu lollee guddaan dhiyootti hin ta'a garee keenya adda baafannu. Lollarmaa kee dhihoon dhiyoodha qophiin sabaa har'a maal fakkaata hangamni loltoota Waaqayyoo alaabaa sabaatee dhaabata. Daawwannaa doonii garee lama uumama hundaayyuu kan hirmaachisu hiriira eenyu rakkaa jiru dhaloonni irraa kunoof haa beeksisu. Alaabaan jaawwicha ol ka'ee goola mo'attotaa keessaa mul'ata Waaqayyoos gaartuu ijoolleessaa yeroo dhiyootti adda baafata. Lolli hamaaf gaarii jidduutti samiirratti dursee jalqabee al tokkoof irra deebi'ama. Raayyaan hambaa saba Waaqayyoo isa arfii du'a tarsaase Amaanu'eeliin hoogganama. Humnoonni gaantootaas martinuu tokkummaadhaan wal gurmeessanii hangaa'otaas qabu of keessaa. Fuuldureen keenya shakkisiisu moo'icha gaafa sanaaf garuu sochii dhuunfaa keenyaatu murteessa. Lollarmaa kee dhihoon dhiyoodha qophiin sabaa har'a maal fakkaata hangamni loltoota Waaqayyoo alaabaa sabaatee dhaabata. Daawwannaa doonii garee lama uumama hundaayyuu kan hirmaachisu hiriira eenyu rakkaa jiru dhaloonni irraa kunoof haa beeksisu. Alaabaan jaawwicha ol ka'ee goola mo'attotaa keessaa mul'ata Waaqayyoos gaartuu ijoolleessaa yeroo dhiyootti adda baafata. Lallabni goolii tasgabbeessu waltajjiirraa too dhaga'amu dhugaaf sobni ammayyuu wal qeequ Qaa'eel irratti ni jalqabee hidda yaafatee ni argina yommuu haadhoon haadhosaa jeequ. Rakkoon ardii keenyaan furamne karaa tokkoon guutuu fakkaate karaa biraa qawwee mul'ata. Keenya garaa na jajjabaatu abdii galateeffamaan keenya Kiristoos duumessaan mul'ata. Lollarmaa kee dhihoon dhiyoodha qophiin sabaa har'a maal fakkaata? Hangafni loltoota Waaqayyoo alaabaa isaa baatee dhaabata. Daawwannaa doonii garee lamaa uumama hundaayyuu kan hirmaachisu hiriira eenyu rakkaa jiru dhaloonni irraa kunoof haa beeksisu. Alaabaan jaawwichaa ol ka'ee goola moototaa keessaa mul'ata. Waaqayyoos gaartuu ijoolleessaa yeroo dhiyoo itti adda baafata.